Muummichi ministeeraa amma dhiyoo kana jecha isaanii namni kamuu ajaa'ibsiifatee kan miidiyaarra oofamu jira. Madda mariseedha. Ida'amuu jechuudha. Ida'amuu gaafa jedhamu biyyattii kana keessatti akkanaa galutti sabaaf sablammii gara 80 oltu jira. Sabaaf sablammiin 80ni kun ida'ameetu is equal to'n booda Itoophummaan dhufa jechuudha. Akka isaan jedhanitti akkan hubadheettan. Kuni gaafa ta'u Oromoon 50 ta'ee sabni biraa immoo 5 ta'uu qaba jechuu miti jechuudha. Namni kamuu wal qixaan gaafa ida'amu. Wantin arge ulaagaa ida'amuu sana waan guutu natti hin fakkaanne. Itoophiyaa represent kan godhu biyyattii kana keessatti sabaaf sablammii biyyattii kana keessa jiru hundi Itoophiyaa represent godha. Bakka kun hin jirretti, bakka kanaan hin amannetti, akkuma sirna darbe sana agartee Itoophiyaa kan bakka bu'u aadaa, seenaa, afaan saba tokkooti namni jedhee yaadu yoo jiraate qabsichi ammas hin xumuramne jechuudha. Gara fuulduraatti illee akka kun sirraa'u sabaaf sablammii biyyattii kana keessa jiran hundarraa eegama jechuudha. Kanaaf gaafa ida'amnu akkaataa ida'amnu beekuu qabna. 505n miti kan ida'amnu qabnu. Tokko ida'uu tokkodha kan ta'uu qabu. Kanaaf kanatti namannee fanani deebi'ee egaa I hope qaamonni haaroman kuni gochi Hacaaluun godhe yookaan ilaalcha Hacaaluun qabu kun dhiphummaadha akkanaan hin jenne abdii guutuun qaba. Maaliif jennaan, ejjennoon ani kaleessa fudhadhee qaamota hin haaromneen yookaan immoo waggaa 2-3n dura tarii yookaan na hiisisuu ta'uu danda'a, yookaan taappellaa dhiphummaa kana yookaan isinuu hin beektu maqaa guddaa natti kennamuu danda'a ture. Kanaaf kana godheera. Qaamonni kana ilaalan akka sirrii hin taane hubatanii waanni kun akka sirraa deemu dirqamnis kan isaaniiti. Nutis immoo waan fair hin taane kana fair miti jennee otoo irra hin darbin ifaan ifatti itti hima, wal sirreessa, akkaataa kanaan ida'amne deemuu qabna jedheeti.